سولين جناما وجتا ميسوما غودينا ارسيليتا انا شاشمني غندا اواشو دنكوتي اكو مبيكامو يرو اماكون يرو فچاسا وانتيف كوبين لفا طمرميجرا سالما وردو فودان يرو اماكن سنا فچاسا بقولارت قنامبولا اددوري اوبوتوشو جيم بيلما وان قبنوف فچاسا كينا اكن وردوفتن اسنافير ፈጫሳ ከሰ ከሚ ፈጫሳ ጅርተን ፈጫሳ ሰረራ ባብነ ፈጫሳ ጅራሁኑ ዱራ ማል ቡሳተሜ ዱራ ቡቆላ ቡሳ ጅር ቡቆላ ቡሳተኔ ቶሌ በሬ ደገሩ ለፍት ከሰኒለ ስልት ኮባይ በሬ ደ ኮባይ ጅራ wani fageenya sa akamiti edani fachasa yotame fageenya sa santimetre sa ekenne fachasu garurati nudadabsi sewante chaljene to busajir me obotasho asindura akanati balani akanati sinittimne akanati fachajene sinittimne akanati sibasifne garu akanamati balane akanam balane dura tawo buajene balane mo bokolla buajene balane ramma bu kolla pojene baratya bu kolla pojene anak ketu wadde takasit akasit kolla ti pojene ti wadde akasit bu wattane akasit lutti akasit simbasifne agana akasit wadde garo akasit akane nabar sitanje ri akasit wadde be nulle akasit embasifne me hala etiwanna jenwala ti facawo yo isinit mudise mal isin fakkat inde kara barbanna me gare miti ya me hojjata mi so makonna kana nabra dabate dufe hala tifacha uyoti namati mudisi kana barbanna miti imbara akasimi tole me hala fachasa walin lalla dilu dupini nagaltetti amma mesha ko pefadera anu durana mabarsisa turera amma dubbin nagaltetti namne irafata wonde jada bimale amma dubbin nagaltetti mesha takiya ka ko pefadero si agarsisa mela agarsisa me mesi ti agarsisa funo ko tibara netti dura lafakiya sia furi ko te ko pefade jira enni hektara gutuda sangako ko pefade jira akasumas hunna namas ka hojjetuf ko pefade itibaye jira kuno malini obotashu kunam o tawo da tawon kuni lafa hektara to ko tv mpc namo kilo dibatokko yuria ndamo toko sadafa da timake jira wulit make jira isama akata bokolla itikennamu isa khenna fi jira toko sadafa amma fayedam tanje cho yuria yuria amma toko sadafa amma fayedama isa toko sadafa fayedame kan ka yaddeti henna ni gaye odia te san wonna jede san yo san bulti afurtama e gadde toko le harka lamba fajelat jissa harka toko sadafa gize amma wulit maketa wulit kennaf isa npc wali maktani wulit wulit manne wulit maknera amma san bifti sale wul fakata la chu adiwan najala ta ef male wulit makejir akasmas bokolla le kilogram didami shani kope fadde jira kuna mo qorki jedamti gram afurina qabdi isini gimiti isin safara jiddu bokollati fonnoti tinaqufi tawot safara isalle annin qoppe fadde jira hojjatti senajir akakan kabra kunni malfa kunnin kunini akobe kamu meshanke na mesha armandura nanotti hojjatamo wante kun safartu kabala bakabet nafayda wante malit safartame isa jiddu bohila lamani safarad santimetra torbata mishan santimetra torbata mishani boho laman naeg boy jiddu yachu boy jiddu naeg tunni no malinni turi ammo santimetra diddami shani bokolla jiddutti nafayaddi metana akami betani tanan bikabuftammo akami buftani wobuftam bokolla isi damo fana kiyatti bikke kae mo kana dura qoppe fadde fana kiyatti bikke fana kiyam bikke kae isi qoppe fadde akilki fana ta udan isi in bikke bus fana to kombus tunino tunammo
boqollaan akka gadi fagaatee hin jala hin awwaalamne gadi fageenya boqollaan haa eega jidduu sanii waan haa eeguufi isaan bikkee biyyee keessa akka gadi fagaatee hin jala hin linne isaan eeggadhee isaan buufadha. Tun seentimeetira meeqa? Tun saantimeetira kudhan. Saantimeetira kudhani? Tun seentimeetira kudhan naan jette maarashaa waliin akkamitti wali galchitame? Maarashaa kiyya dura hennaa hidhuu isatti bikkadha. Akka marshaan kiyya gadi fageenya lafa na jalaa gadi hin linne isitti bikkadhee marshaa kiyya isii irratti hidhadhee akkasiin beeka. Marshaa ol harkifsanii sirriisanii? Ol harkisee isii sirriisii xixiqqee isiitti hidhadhee isiin fayyadama. Yoo maali inni? Tuni ammoo boqqollaa jidduutti na fayyaddi. Fageenya isaa jechuun? Fageenya xaawooti fageenya boqqollaa na eeddi. Xaawoon ammoo boqqollaa ijarratti yoo bu'e waan na jalaa gubuufi fageenya isiin adda eeggadhee xaawoof boqqollaa walitti facaasuu na fayyaddi saniin fayyadameeti isiin. Seentimeetira meeqa taatitu? Saantimeetira torba. Xaawooniif boqqollaa saantimeetira torba walirraa fagaachuu qaba? Walirraa fagaachuu qaba isaan na fayyaddi isatti fayyadameeti kan hojjedhuun. Mee waan nu agarsiistan kana gochaa nu agarsiisuu dandeettani? Yee isinitti agarsiisuu danda'a. Mee itti hafuuf nuka? Yee taafuun isinitti agarsiisa. Kudhaatan. Amma bo'oo kiyya baafataa jira sitti agarsiisan jennee maal? Bo'oo baasaa tan jechuudha. Yee bo'oo kiyya baasaa jira. Mee na agarsiisa. Kabalatti bikkadheeraa saantimeetira 75 asirratti bikkadhee asirraa ka'a. Innaa ka'ee ammoo faana kiyya asirraa ijjadhee faana kiyya ijjadhee muka kana kaayadhee muka hagame akka taate isii irra jadhee faana kiyyaan bikkadhee. Tuniif tuni faanni keessaniif tun qixxee jechuu? Isin qixxee faanti tiyyaaf tun qixxeedha. 25 jechuu faanti. 25. Shituunoo tuniinoo? Tun ammoo saantimeetira 10. Isii ammoo akka boqqolloo aanna jalaa gadi fagaatee hin awwaalamnetti isii kaayadhee isii irraa maarashaa kiyya isii irratti hidhadha. Saantimeetira 10. Isii akka boqqolloo aanna jalaa gadi fagaanne isii boqqolloo aannaa buusu biyyee keessa na jalaa akka gadi fagaanne isii eegee maarashaa kiyya akkasi hidhadhee lafa kiyya isiin bikkee hidhee ka'a. Kabiraa maaltu hafe? Kabiraa tanatu hafe. Tunirammoo. Saantimeetirri isii 7. Boqqollaatiif jidduu xaawootitti innaa boqqollaa as buusu xaawoon boqqollaa akka walirra hin buune isii jidduu kaadhee isiin qixa safaree xaawoof boqqollaa jidduu kaayadha. Fageenya boqqollaa fi xaawoo jidduu jira jechuutu? Fageenya xaawooti boqqollaati. Ammoo saantimeetira 75 asirraa ka'a. Tun ammoo saantimeetira 25 isiidhaan xaawoo kennaa fi dura. Xaawoo kenneefi ofaafuu isii afuuttillee xaawoo kenneefi ka'ee saantimeetira 25 tana luka kiyyaan bikkadha. Luka kiyyaan bikkadhee ka'ee isumaan luka kiyyaan ejjataa xaawoo qorkiidhaan safaraa buusaa akkanatti jalqabaa akkanatti buusaa luka miila kiyya afuutti buusaa isatti bikkataa miila kiyyaatti bukkataa akkanatti buusaa. Ija kanaan akkanaan buusaati maasaa kiyya waliin ga'a. Amma ammoo boqqolloo buusuu jalqaba. Boqqolloo kiyya hinnaa buufadhu. Xaawoo irra hin kaayu xaawoo duratti buusee kana irra hin kaayu maddi isaa saantimeetira 7 eegee maddi isaa irra kaaya. Hinnaa kaayee ammoo fuula isaa kana gara xaawoo ilaalchisee kaaya. Ija isaa jechuudha. Ija isaa gara xaawoo. Maaliif nu fayyada kun akkana deebisuun? Ijji isaa wanti nu fayyaduufi hidda hinnaa baaseetiin jedhu hidda saniin soorata madaabaraa san keessaa waan argatuufi garas deebiseeti akkasiin dhaaba jechuudha. Xaawoo akkasiin fayyadama. Xaawoo wal argata jechuudha. Xaawoo wal argata hiddi isaa nyaata achi xaawoo kanarraa argata waan ta'e akkasitti dhaaba saantimeetira 7 xaawoo irraa eegeeti. Isa eegee haala kanaan maatii kiyyaallee barsiisee jira waan ta'e maatiin kiyyas duuba kiyyaan kana laalee narraa waan barateer waan ta'eef. Caasuun maaliif fayyadame? Qisaasama sanyii nu hambisa. Lammaffaan ammoo
albuuda gaarii argachuudhaaf nu fayyada. Madaabaraan biyya jidduu irratti facaamee hin badu qaxxitaa midhaanii waan wal argatuu fi oomisha gaarii nuuf kenna. Of eeggannoon yeroo facaasaa boqqollaaf taasifnu maal gochuu qabnamee? Facaasaa of eeggannoon nu goonu lafa keenya qopheessinee irratti ennee yeroon facaafnu kam jennee beekuu qabna. Bottoottessa bultii 15 irraa haga 25 akka naannoo keenyaatti waan faca'uuf isa ennee facaafna. Duubatti illee akka nu jalaan darbine, afutti illee akka nu jalaan deemne isa eeggannee facaafna. Hennaa yeroo keenya eegganne biyyee qubina biyyee keenyaa san hordofne, qubina biyyee keenyaa san baqassine ennaa lafa keenya facaafnu biyyeen keenya quubaa ta'uu isaati. Quubaa ta'ee sa'aatii tokko keessa oduu hin darbin daddabnee biyyee keenyaa saantimitirii isaa oduu gadi xilqatee nu jala gadi fagaanne. Haaluma naannoo keenyaatiin yoo marshaan keenya baafnee jiraan marshaa keenya ol gabaabsine biyyee keenya akkatti dacha'u goone facaafna. Haaluma kanaan isinis qonnaan bultoota kaawwaniif ergaa maal dabarsitan? Maal hojjechuu akka qaban ergaan qabdatmee qonnaan bultoota kaawwaniif illee muuxannoo nuu taanu dabarsaame? Baay'ee bishaadha. Ani ergaan warroota qotee bulootaaf dabarsuu qabu gizeedhaa namoonni paakeejii guutuutti hin fayyadamu namni. Paakeejii guutuun fayyadamaniiti. Keessattuu xaa'oo yuuriyaa kanarratti namni naannoo keenyatti baay'isee hin fayyadamu ture. Isarratti akka fayyadaman bu'aan isaa maal akka ta'e wal qabsiifne, bu'aa isaa maal akka isaan fayyadu akka ofii itti argadhe irratti akka isaan illee hubatan, akka qotanii oomisha gaarii argatan dhaamsa isaaniif illee hin dabarsa. Tole, obbo Tashoo har'aaf yeroo keessaniif humna keessan aarsaa gootanii muuxannoo kana fakkaatan waan nu barsiiftaniif, waan nu agarsiiftaniif fuulduraaf illee qonnaan bultoota kaawwaniif muuxannoo keessan hin dabarsitan jennee yaadna. Hadhaaf galatooma. Baay'ee galatooma. Isin illee deeggarsa guddaa waan nu gootaniif galatooma isin hin jedha. Eeshi jabaadhaa tole. Eeshi. Sangaa soofaa dafaa sa'aatiin nurraa badee dafaa.